keessa galfuudhaadha yeroo koteen daaduu galfaadha midhaanni gosolaan godhatu na eebbiseera na ulfaatu midhaanni gosolaan godhatu na eebbiseera na ulfaatu Waaqayyoota malee barakoo Waaqayyoota malee barakoo Waaqayyoota malee barakoo hundumaan guutuudha manniiko hundumaan guutuudha gumbiiko hundumaan guutuudha gumbiiko Waaqayyoota malee barakoo Waaqayyoota malee barakoo Waaqayyoota malee barakoo hundumaan guutuudha manniiko hundumaan guutuudha gumbiiko hundumaan guutuudha gumbiiko dureen har'a walii wajjin irratti ilaalu dafeen gaggabaabsi. Dhiira moo dhiira miti jechuudha? Arte dhiira keessaa hogamsiisaa dhiira. Meeyyaati dhiira Yesuus jedha. Rakkoon qabu. Kana waan waraabame waan biraan seenaa. Kaameraa mucaa fudhatee konfireensiin taasise. Kanuma waan ta'eef jedhaa jira. Shiwaan biraan harkaan wal qaba. Waan rakkoon qabu waldaan jiru bakkee lamatti qaba harkaan. Harka wal qabaan jedhe. Dubbadhu waan asii duukaa dubbadhu. Guyyaan irraa. Keessumaa. Siif. Guyyaa addaati. Maal ta'e? Laphee kee dhiibiti. Miila kee walirra kaa'itini guyyaan irraa. Keessumaa. Anaaf. Guyyaa addaati. Amma namni kun lallabamee kaa'in kadhannaan ifata hidhi miila kee walirra kaa'ii duddaan galii taa'e. Hawwaddaatti qorreessatti koortaa miti. Yesuus gooftaadha. Ameerika namoonni isiinaa sagalee waaqayyoo keessaa har'a kan walii wajjin ilaallu warri salphina kee eeganii ulfaachuu kee arguuf jiru. Warri maal kee eegan? Maal kee? Maal arguudhaaf jiru? Dabalamayyuu warri salphina koo eeganii maal koo arguudhaaf jiru? Walumaa kaasi maal koo arguudhaaf jiru? Yesus solo che so buja che ragazza in Hallelujah. Sagale waaqayyo keessa kan nuyi wajjin waliin ilaallu namni waaqayyo bakka irratti nu dubbisa yeroo keenya eeggachuudhaafi as ta'e boqonnaa ja'a lakkoofsa tokko kaasanii nu dubbisu isaan asirraa garuu seensa dubbii kanaatti kan walii wajjin ilaalu addunyaa kanarraa sitti dhaggeeffadha addunyaa kanarraa xalaanni namaa waa lama Alani nama walam tokko isa waaqarraa gadi darbatame seetan hamajaajii yookaan siqinaa sadabessa lama alani nama inni lammaffaan immoo namuma seera mana boqonnaa tokko lakkoofsa 20 gaafa xaxxanii dubbisanii
ኖ እንደኛ መልክ ሰው ምን እናደርጋለን? እንፈጥራለን። ኮታ አንቀቢፋ ፈኪኔ ከኛት ማሪጎና ነውና እርግል ቦታ አፉር ቁልቁሉን ይሰቀ ilmisake namni uumame namni gaafa uumame waa sadii qabatee uumame tokko lubbuu hafuuraa fi dhiiga qabatee uumame maal jedhee lubbuu hafuuraa dhiiga maal godhee uumame qabatee uumame asirratti sirriitti na dhaggeeffadhaa waaqayyo gaafa nama uume tokkolii nama kee akaa'ee nama nuume Nagama. Akibat. Wakayo gaafa nama uume soba nama keessa kaa'ee nama nuume. Wakayo gaafa nama uume chippa nama keessa kaa'ee nama nuume. Wakayo gaafa nama uume akka bifaaf fakkeenya isaatti nama uume bichaa mootuun taane amala waaqummaa isaa keessa kaa'ee uume. Ameen. Walitti bu'ime gaafa uumamte ati kanan turre mini. Uumiin akka bombii mukatti galtee akka nama waldaa keerotaa isaati gaafa uumamte ati akkasiin turreedhaani. Waaqa fakkaata turteedhaani. Waaqayyo maal fakkaata wanni waaqayyo gaarii. Waaqayyo maal fakkaata wanni waaqayyo qajeelaa. Waaqayyo maal fakkaata wanni waaqayyo gaduuf jeerisaadha. Waaqayyo maal fakkaata wanni waaqayyo arjaadha. Kana hundumaa qabattee gaafa uumamte seera uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa tokkorra gaafa ga'anii namoonni hundumtuu mindinoo addaamii fi waanii maal gochuu jalqaban walammeessuu jalqaban. Maaltu galee jalqabu hammina nama keessa gala. Sikeleedha walitti si keessaa rukutamu. Kalee beekee hambusini gala bada beekee lallabduuti si keessaa rukutama furii dulee. Nagama. Achuma dhiqee irratti ilaaltan Addaam miif Hewaan irraa namoota meeqa dhalate? Lamatu dhalate isheetiin malee jechuudha. Isaan kun lamaanii aarsaa waaqayyoodhaaf gochuu gaafa dhaqanii jalqabaan midhatutti galee achirratti immoo gaafa aarsaa Abeeliif kan gochuu dhaqanii maaltutti galee? Hinaaffaadhaa yaadu. Hinaaffaatutti galee. Eewutti? Qaayilitti gaafa hinaaffaan galeenu dhalli namaa amaluma waaqummaa waaqayyoo isaaf kenne sana ofirraa maal godha? Molqaa baasaa namummaa isa waaqayyoon jaallanni uffachaa fudhachaa deemu jalqabe. Guutummaa masaadaqaa laala erga gaafa gooftaa Yesuus Kiristoosiin fannisanii achi gabbusanii awwaalanii still now this today still now this time hamma guyyaa isheetiif sa'aatii ammaatti hamma guyyaa ishee har'aatti jallinni ilmaan namootaa dhaphee namaa kiyama. Isa yoom galee isa seera uumama boqonnaa sadii lakkoofsa tokko irratti galee amma seera kakuu haala isa guyyaa har'aa keessa jirutti jallinni cubbuun hamma inni dhaphee namootaa kiyamaa hin taane hin ba'a. Waaqayyo ta'a ilaali. Erga ta'a ilaali booda. What is my name? What is my history? What is my blood? What is my spirit? Tidii afaan waaqayyo gaafa yaadu jammarii waaqayyo gaarii akka ta'e waaqayyo qajeelaa ta'uusaa gaafa argeeru qajeelota ajjin dhaabachuu jalqabe. Yoo ajjin qajeelota ajjin waaqayyo darbatee nan galu. Qajeelummaa koo mootan fufaadhiin. Namni qajeelummaa qabu miila walirraa hin buusin ammayyuu zanaadhi. Namni tokko meeshaa qaba. Gooftaan gooftaa. Doraatiin sirriitti dubbate mo'achi waamii qabda. Inni galeera mini kanaafee inni sodaatiin afataadha miila warra kaaddaa. Inni garuu naachuu didaa jira wanta ta'eef jechuudha. Ilaamee waaqayyo qajeelota ajjin gaafa dhaabbachuu jalqabu as dhaqxanii gaafa ilaaltan boqonnaa ja'a lakkoofsa tokko kontinu. Halkanuma gaafasii mooticha irraa uffe. Halkanuma gaafasii mooticha irraa
irribni waan badeef macaafni wanti yaadatamuun ta'uu fi seenaan guyyaa guyyaatti ta'u itti caafamu akka deeffamuuf hin abboomame. Yommus isaan deeffamanii mooticha irratti hin dubbifaman. Achi keessa isa xu'aashonni balbala mootichaa eegan lamaan Bigtaanaanii fi Tereesh Ahashweroos mooticha ajjeesuudhaan koratan Mordekaayi bakkee baasee akka ture caafamee argame. Ilaala iddoo kanatti waan amanutti tokko galmeen guyyaa guyyaatti waa'ee namootaaf hojjettoota mana mootiin Ashaariyoos keessa jiran sana kan ilaallatu galmee tokkotu maal ta'e gara mootiitti dhiyeeffameetu maal ta'u jalqabame ilaalamuu jalqabame. Namni mana kana keessa jira laala. Har'a Waaqayyo waan ati dhiiftee dabarte irra deebi'ee ilaala. Ameen. Armeedhaaf tammoo ameen jedhaaf tammati. Armeen waliin si ameen jedhiiti Waaqayyo har'a waan dhiiftee keessa deebi'ee si ilaala. Nagaamaa. Faarfannaa dhiiftee dabarte keessa deebi'ee Waaqayyo. Ameen. Seenaa dhiiftee dabarte keessa deebi'ee Waaqayyo. Ameen. Balbala cuftee keessaa baate sana keessa deebi'ee Waaqayyo. Ameen. Harka kee mirga ol kaasi Waaqayyo keessa naa deebi'a. Waaqayyo keessa naa deebi'a. Waaqayyo gaafa keessa isii deebi'u gassi deebisuudhaaf otoo hin taane ittiin qabatee keessaa si baasuudhaaf. Ameen. Nagaamaa. Itti namaa sirra hin jiru. Itti namootaa sirra hin jiru. Ichi moototaa sirra hin jiru. Ichi abbaa kee sirra hin jiru. Ichi haadha kee sirra hin jiru. Waaqayyo garuu akkana jedhe har'a galmee si qabachuun balbalaa si baasanii Waaqayyo. Amen. Amen. Machumo kabajamu filattati. Kabajamu. Salphani moo kabaja filattati. Akkana Waaqayyo isa si harkaa fuudhame sana nan deebisa. Amen. Waan si harkaa bade sanatu deebi'a. Amen. Galmeen Mordekaayi hin kabaju. Eenyu harka jaleera. Hamaan argama hagaleera. Hamaanee taqaara gola kee qabeera. Hamaanii fi yookaan hojjetoonni achi keessa garuu galmee kana qabanii waan jiranii fi galmeen kun yoo ilaalame Mordekaayi nu caaluunsaa waan hin oolleef maal ta'uu qaba? Dhokachuu qaba. Dhokachuu baatus dibanni si mul'isu har'a. Hallelujah. Wanti si mul'isu har'a. Amen. Dibata baattee biyyaa baatee fuutee dala keessee lallaba baattee fi biyyaa baatee fuutee sirraa bayees ta'ee kadhannaa qabu baattee waldaa keessa yaamaraachaa bultee biyya kana keessee raajummaa guddaatu si harka jiru boo'ichi guddaan kadhannaa guddaan si harkatu jiru fuutee baatee balbala namaa keessee Waaqayyo akkana humnatti si godhee si kaasane Hallelujah. Namni dibame duwwaan lafa jiruuti ol ka'ee ameenee duwwaa Ameenka. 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 Alatu si harkaa loosee malee arraba keerra biddee jira ture. Gaafa biyyaa baatee bidda baatee tureemi. Gaafa biyyaa baatee lallaba baatee tureemi. Gaafa biyyaa baatee raajuma baatee tureemi. Gaafa biyyaa baatee faarfannaa baatee tureemi. Gaafa biyyaa baatee bisa sirraa boba. Gaafas meeyyaati gaafas namalu gaafas gaafa biyyaa baate daftarii faarfannaan kee barreessitee xumuree kan biraa barbaadda ture gaafas meeyyaati gaafas namaa kaaju gaafas gaafa biyyaa baate gaafa kana tuulaatuma nama ture gaafas gaafa biyyaa baate Waaqayyo si taasee nageessa ture gaafas gaafa biyyaa baate madraki irraa bareedda ture gaafas gaafa biyyaa baate balbala namaa keessanii balbala namaa si keessanii Waaqayyo kafuudha. Wangola namaa keessa kaa'e waan ayyaana kee wajjin si qabate waan ayyaana kee wajjin si qilleensirra dhaabe waan ayyaana kee wajjin ija kee qabe waan soyaana kee wajjin si hacuuce
Hallelujah, Jesus. Dana sekelaja masakato kekeleve betene sekebana handodika. Amen. Namuta ditabitorba ni wakisha. Akilini itigenne warra fuda ni lafaka alibali wakisha. Warra hala wa jinsa faka maneno famane ni wakisha. Hata manda toko di namba faka ni wakisha. Ilame, iya dika, ilame, akkanam ni jajan di sesi lale bicara wakil kajian silale. Ilame, wan gudda batte gora fabre katigal tena namon ni tarre machine di silala miti. Harra, alaya na jisi ni jeru ko harga. Sentira muskeso sera tu mudainos. እግዚአብሔር ቦታው መቀየር ብቻ ሳይሆን የሰዎቹን ጸጋ ቀይሮ ወደ መድረኩ ሲያስወጣ ዋንሲገባጁ ስትሙ ቢያልካ ዋንሲገባጁ ስትሙ ኩኒ ለማኩማ ሰሪት ሲስከሚት Balak ዋንሲገባጁ ስትሙ tenesoko አየዋን ማለት ነው ደሞስቱ ካያሊ ብትያለ ዋንሲገባጁ ስትሙ What the degree Mogam Master Simatemiti? What is the Gamadi Yodra de Sabio Banamela? Hallelujah! Me want to come in your Karabanda Sabi Banamaya Yati. In the Gafabaramu. Amen. In the 20. In the Gafabaramu. Balibala Sore Sakasi Mupasi Sore Salusi Kupana. Oliga Pananamu. Alka Sore Sayande Sore Sabigaraya Kerufa. Ibera. Baera. La kata sekete zenesi kotichana. Nafbe. Amen. Amen. Bawa kayo ko sa nawabi. Halajan kabewa kayo na motawa tufachisu. Boko teke levete chana sakalibani amaso. Berisi kabaja. Like. Kabeni si kabaja. Kabaju. Komplata si kabaja. Kabaju. Malman si kabaja. Ini rakaran vero. Nakabaja. Amerika. Elame sabako. Elame namiko. Ini wakaran sanati kabenani. Ini wakaran siro benani. Shafa fanu waketu simbo argata. Amerika. Hallelujah. Ilame biya. Ini wakaran siro benani. Malaka rumakoaka koka. Amen. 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 Yesus Tuhan. Mat rakina wajib soda ulle wakayo terena desis. Masih berarti bukan? Ina sakit kisah kawani kali ini pai ini. Lagi kami kawan. Amma melihat, ini jatuh. Atau dia kali bertanya ke luar ini dia bilang marah kah? Balik cerita kaya di kau milik kuliah di mana? Yesus Tuhan. Amin. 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 Utama sampai gamiti. I'm believer, my Jesus. I'm believer. Amen.
dinqii waan nama dhisne keessaa warri billaa manaa qabdan haaduu sadan ishi ambadee shukkurti fayyaa nyaattu bas wagga saatti kukkutaachuu nama shukkurti inni itti balu billaa manaa warri qabdan ijje gaafa inni muraa gaafa inni shunkurtii sii muruu didu maal godhu irra naa deebi eessatti billaa kana baay'atu muradaa'o eenyu kan dubbadhu billaa kana hundumatu muradaan jedhu eenyu abbaa qaba abbaa muradu meeyyaati mee kan naqabu abbaa qaba jedhame billaa kana gaafa inni muruu mana tumtutti geessi erga tumanii boodoo isa durumna kee fixee murtu harka kee ku sodaachuu jammarta isaan akka halkansi qaban kana mee si duukaa haasa'uudhaafuu si sodaatu kana warra finfinnee dargata tuutee maalta akka halkan warri buna si duukaa dhugammee kana booda si sodaachuu jammaru Amen. kana manuku akka halkan warri bilbila si duukaa san kana booda sagalee kee sodaachuu jammaru Ija tol kafe, sobde marmata malen kalamne, sobde ita malen kalamne, sobde marmata malen kalamne, sobde raje malen kalamne. Karena wati sesuatu tu kosi borode Allah jadi sebasa. Kami nama siluaju, kami nasi wati ni. Akari kesin ciri terang ini. Akari kesin ukai tabat kali ini. Jin one devi, ayani wakayo musira tumla one devi. Namoni jasama ngatu sodata. Ilan sodata. Yeah. Mantura dilufna. Ayo. Adibe. Isata kana manufte media. Amen. Adibe. Isakane sasa na media. Hallelujah. Ilan sodata. Ilalu sodaatan. Warra kana wajjin jala taasisu dubbatiin argatan. Maal ta'u sodaatani? Ilalu sodaatan. Caalamtanii tu maal ta'ani soo? Humna eenyuutu irratti dhufe waan ta'eef. Amma wanti mana namaa keessa baasu humni sii dhufa. Sakali bin nipatina. Amma zirziga ka kiya ka garu wasi. Midhaan tokko si keessa kaa'ee bor fudhattee akka dilaga ceetuun barbaada. Billaan shunkurtii muruu dide kaarootii caalaa maaltu jabaata? Kaarootii caalaa maaltu sodaa jiraatu? Kaarootii taanee foon caalaa maaltu jabaata? Injiraa'u isa kaleessa billaan kun doomaadha. Torra maal jetta? Harka koo kana maal? Akka namurre bichaa sodaan koo kan meeshaa suutadhi murmuree dhumana keessa suutadhi wajjin dubbadhu arraba kee dibamaadha jedhu kana booda. Sakata kativania moseketiva. Hallelujah, yes. Malu atau mandi sagaleen kee baay'ee natti ulfaachuu jammare. Awwaara kana keessa teessee waan awwaaratti diina dabaluu fuutee baata. Garaasi kutu baatikai ayyaana waaqarraa kan iji saba namee ilaalu iddoo gaarii taa'eetiya. Eessata balbala mootichaa balbalatti jirtu si madaalu yoo ta'e yoo si barsiisuudhaaf si kaa'e waaqayyo. Ija walii kee keessa laalitti laftan jiru kun nama madaalu eliini. Laftan jiru kun nama madaalu. Garuu eliin. Garuu. Harraa kaase. Deebitee nan argitu achitti. Deebitee nan argitu.
Maete. Deebitee nan argitu achitti hiriiri. Yeroo dhumaa dhufee naanuuf isii saamii jeelaan isa ifa dhibbina keessa. Reestiroo jedhu yeroo hundumaa eebbanaa kadhadhu sagantaan inni matee laatta fi xiqqoo mashemee waan irra buusee alangaa kana eebbin jiru baay'inaa kana eebbin jiru zayitiin itti dhangalaas eebbin jiru biyyoo fuudhan itti bacaas eebbin jiru takka fuudhan itti riga eebbin jiru inni si dide sunarraa siif awwaatee. Marranta akkasee sirrakkisu kana booda waa'ee koo han argite jiraa ho'e. Isaadha godha. Marranta akkasee akkasii wajjin ambulee waa waaqayyo naan jedhu dhaga'uu barbaada. Ishee fudhannee kan balbala keenya suuqiidhaan ne baa waaqayyo naan taasise. Ji'a lamaan dhuftu keessaa wanta di barbaadu bajaajila bajaajisii kennaa naani. Yes kanan bichaan barbaada. Amma mana koo dhangala'a. Nagesa, amucaa kanaafi wanta inni barbaadu waaqayyotti naananitti meeshaalee miti waaqayyo waan si barbaachisu si kennee si shanyaa miti. Waaqayyo waan si barbaachisu si kennee si shanyaa tun taane si kennee biratti si hambifata. Ayyaana barbaannaani si kennee biratti si hambifata. Waan barbaade barbaadi. Digatti gania masse che del valato Kon tajaajile ini maiki sana pikirne dua sana pikirne kana orang berarti nam sunan dah aja indam dong maiki sas lepas kaya fi isin tajaajile sama bicara ke berapa lebih dah waraj zawar coba kaya rumah lagi sudah beli wah kayo gak pada tenda tu nak beli je ergan si kene kau nak kerja wajib si bidana warga dia amin gitu. Gambar apa gimana tadi? Kau lagi lihat tadi. Amin. Yesus kota. Jalan dulu yang bayi oleh. Yesus kota. Amin. Jadi orang makasih Yesus kota. Yesus kota. Amin. Amin jadi ini kalau amin jadi kah? Haleluya. Apa boleh sebab? Pakai yuk kesenangan. Ada yang kau ganti gara ke gadda teetti. Amen. Amen. Wala masiyar ka to. Laman wali. Tokko bayani kala rukutameer. Sagalichi umbatu kalan dubbat rukutameer. Kambrayu tuntane wagasa di butuda. ABC jala di deka be meta azurutu. Wakayo kasnaje. Hatta tunna dana mbay wadi chato murera fere wa. Jaresi amen jarif malo. Gooftaan kee akkasii jedha abbaye. Kana booda wanti osirra jiru sirraa kaasee. Abaasa dudduubaa sanas rukuteera. Dhala godhe waaqayyo. Mana kee ifatu ta'a. Mana ollootaa laalte. Ollootatu mana kee laaluu jalqaba. Akka jalqabee garuu sagalee kana mana kee irratti godheera dhiyoo akka. Eenyu kubaa mana kee laasoo kireeshi. Amiin. Nagaamu. Amin. Orangnya mana sewajar? Gofta Yesus gofta. Amin. Kau kasih injil lama sih injil bahaya sih jalan tu karu. Wakai mau kita kakek sih kan juga. Amin. Adi abju sang abju. Wayar dia mau istilah dari kawan. Bahasa bahasa tu nunggu feni kakek. Nunggu feni lagi. Wakai yang kasih aja. Udena berpati mana kita dari wakai. Adi sabte sih biliar tu. Mootichi immoo sababii kanaaf ulfina attamii fi guddina mamiitu Mordekioon godhame. Eenyu? Mordekiyoof. Maqaa keessa waamaati anaaf jedha maqaa keessa. Maqaa keessa waama. Sanbataadhaaf. Maaltu godhamee dhaame? Maaltu godhame?
maaltu si godhame waldaadhatta maaltu si godhame kennaa kennita maaltu si godhame gaarummaa hojjetta maaltu si godhame qajeelummaa yaadda maaltu si godhame kan beela hin nyaachista maaltu si godhame kan daaree dhuftista maaltu si godhame har'a garuu waan godhamu sitti hima hamma addunyaan ijaan si ilaalanitti ulfinni waaqayyo si wajjin ቅንነት ለሰው ተብሎ የሚሰራው ነገር ሳይሆን ለራሳችን ተብሎ የሚሰራው ቅንነት ነው። አሜን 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 ዋንቲ ጋሪ ነዶጀቱ ከሚዩ namne kasi jaallatu bodoontaane waaqayyo nichiraataana kasiin si jaallatu wanta dhibu ameen walti waati gaarummaan bu'aa mataa keetii gaarummaan bu'aa mataa keetii ameen gara aduma keessan kana kakkabataanii waaqayyo gaarii godheessu meedhaan waaqayyo gaarii godheessu kaatu jal'aasi godhe yaagaraana kaatu jal'aasi godhe yaagaraana Yon ka matamu maatu gara ke kas go ihera me ani kada beka inja isma ya sidala gara ke sabi gara ke terbisi ये समय सकता मगर आगे असिलाला सिंका मोको देख ताकू मारो नुमाकू ताकू तो को वला कायुन तातू गुट्टा मोती नायडम Yesus garume garama kana male betta ishate motoko nusa kana garana makinile gadi fago ijana rigamu indandenye wanta taef namarra mal godi wanta tibara atti kabati atti mo wansike sajiro dame atti mo wansike sajiro wala tinno kana kesa wanjiro me cha godati wala na me dame kabati wala na me Nora Para shekara sukuma dan dabarsi agar masih sukuma meni wambar baden sia sukuma mina gabbani su annaga shunga para kuma lama dafuri garu shedu fairt ugawa ayo wa kasa jirata bilbila ko barbade sarrafu shedu fairt baran shakar takaskatar dikonto sobosh hoshya amen namni tokko fitaan jira lalle namni tokko namni fitana tika buenyu namni ka fedu fitana ti dargaggeessa dudda fayyaan barbaada nagala ha dilallas gofta ni won killana yeo namni nama fitana ti mo kabu kan cima namnu mna kabu ni furdan sanjira Kenya kai ni pimpin gofta ko wal jamu Gecho Wah anjir Hello Filai gratis Ilame Sabin ginne le golda kada ane njile ga fa bau bira dan gara borte se to me ka kene argeni golda bai kam kuda mo ko bari me ka bata bana kene Tawa karratin garan ke lappe ke afu ke sabu ke Amen Alta yo kana amen jette bana Hallelujah Taki terka kenu pata Amen Amen Mal badam chao Wange Aitan Amen Mal mamna chufta ta siba namanu ma kodang ke misalnya dan chufidinga lu suci mal mata Wange Ila bata Inni kuni mo malida Ariata Amanni kuni maal baataya wakkeela sanyii addunyaa ija addunyaa wanta banuu danda'u maal sagalee jiraataa baatee jira garuu isa duukaa maaltu jira maal ta'e Ariyaataatu jira tokko lama sadi ariyaadhu duukaa fiigi ela isa baate garuu lama kaa'ee jiru isa fuudhe garuu lama kaa'ee jiru isa ela waaqayyo giddu galaalaala waaqayyo giddu galaalaala waaqayyo giddu galaalaala waaqayyo ariyaata kee giddu galaalaala waaqayyo ariyaata kee giddu
Shakatia tigando sokotivan. Ebeler getigana sandi galoria. Nora, shagata mashiko madogo. Ora mate. Esa kira nariya. No. Es. Gadi. Inyariya beo. Esa natabe. Ya. Kuasa kena kuasa ina. Esa natabe. Kuasa. Inyariya beo. Anke butini barana tullu la kata. Anke barana butini biya la kata. Anke barana butini biya la kata. Kasiya tukaru kullo. Amongo koyo na felu tanga pum. Barano lenje tu harama koya tum. Oh. Turi adiga bogara. Ayo bogla digesu. Porque falle manati baya. Turi adiga bogara. Ayo bogla digesu. Porque falle manati baya. Sema. Wanda digo. Gele. Gas. Nora, barang kabar jama. Ilahi, erga kita mana mundur. Amin. Agama. Erga kita. Amin. Aku makan mutarif. Amin. Okay. Bago yung kasi. Sabarana. Amin. Isa kumon masih sukma diba. Amin. Amin. Sukkumani ajaksi tinakariyo dara shego deni mi chani turike adangalazani fata ko dani dimi sari sai jabunanda ko fakkatu yogo dani akame nanu gubanna nuna da la petti na makabata malif si sukkume betawa malif si kubbara betawa kai akkati sirritta dunyatti mi oftuf wakayo kasnanje harkananje dewa ugato positti mari wak kana boda dewa sukkumma ke invitatta erga fitatti bod kuma lamaf kunafu balbaloni kudumtu banada di hakish Amen. Yadina ali. Namni mikanyanta ne bichana meneda. Amen. Warigaran ko inafan ka botu duwana menjera. Amen. Wato kosi mana mana. Amen. Ararkin. Amen. Pasteri da basu. Iki garu moyi. Itu pasteri mo wakan natti me bisa natti me. Ya tak ada mana warna pun lagi. Angkat tanah mula kita kawan agak sendiri. Amen. Akka de wakai. Amen. Aster kanjeru. Parana baap de wakai. Amen. Wagaduf tu garu. Bakichis, makachis, makar gade jijjira mari wakai. Wakata digani asebele. Wa mane mandina tu wa mana gubatera. Wa mane wakayo wando botu wakayo dunya ko pesera. Wakayo sanyi sitikenne la fasino watu sanyiko.
waaqayyo sanyii sitti laatee maasii si dhoowwatu sabanana wanti si harkaa jiru bakka argate jedhi itti himi gadi jedhi ulfina koba kamanu baatti dhaaban waanan sitti dubbadhuuf waanan godhu garuu namoota hundata argaade waaqa tokko maaltu godhama taamana deebisa ila waa tokko na dibagaru eewudha balbala mana mootii kanaa dura kan jiru gibbii kana keessa naani eenyudha jedhanii Aman. mee maal hojjetaa jedhame Maal hojjetaa hojii dhufe eewudhaan ama eenaa waaman eenyu martikaasiin kan jibbu Ata dubbatti maal martikaasiin kan jibbu eenyu fannoo kan qophees eenyu du'a kan farade waa tokko sitti sanyiin kan kee firruummaan isaa kunnoo gubbaa waaqarraati lafarratti hin qaadoftu kan biyya dhibbaaf 20 meeqarradha torban 8 torbarra deemee bormootiin shaariyoosii maatii manaasaa mallattoodhaan maatama dutti laataniiru waan ta'eef dubartiinis dhiirrisii xinnaanisii guddaanisii beekaanis wallaalanii sulqee kanarraa yoo haftanii isin kattaana jedhanii waamicha sidii godhaniiru waan ta'eef atattamaan dabaatii koottaatti walga'ii kanarratti argama. Aman. Nama tokko si salphisa waaqayyo gaafa si kabaju goroo addunyaadhaan si kabaja. Gooftaan Yesuus waamanii ennaan dacha'anii dhufanii sarumaa waamicha dhagaanii dhufanii mootii ashaabeessi dhufanii dhumnaan immoo minjillo rubicha hamaa irratti baay'isuudhaaf dhufanii ennaan mattaan እንግዲህ ንግስታታችን መጥተናል ምን አይነት ስብሰባ ነበር ሲሉ ብዙ ጊዜ የሮኔ ላላ ዋንጋ ፊነቲቴ ነው ኮቱራ ገልሜ ጋፈን ይላሉ ሆጀቶ ተቆ ኬሳ ተቆ ሚዳሌ ጅራ ሆጀቶ ተሳከነ ኬሳ ፍሪ ተቆ ሙኩኖ ዋንቀቶ ጀለሲ ሳር ቲሸሪ ዋራ መናቆቲ ኤሉሼ አስቴ ፍሪ ከዶ ጋር ያንሱናቲ Ameka. Kiraga basinje shara kuponya tega basi akama tu sinki chapate ba tu meti kamas marasa sarla chule kono buta. Nakago ina masirati ani nama bolu na franka ba idinga. Ani nama bolu na franka. Firwasi go deveti. Devali firwasi ni go. Firri kanna go yojrata dinana. waaqayyo biyya Ameerikaa Noorwee Ingiliz minaamin yoo xiqqaate naannoo Afrikaa tokko qaba. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko wali bilbilee wal kana illee garuu guyyaa tokko keessaa ji'a tokkotti yookaan haala manaa dhukkubsata yookaan waan biraa dhukkubsata haala dhukkubsallee haa iddoo birrii miri. Kana gaafi ta'e Gooftaa Yesuus gooftaa. Siisterii tokko takka jette gidaandirra jirti. Ati setena sila kan nama kan osi arkatika kan kokuni kada be nani sila chufe minge balam si kodenna imoda nasu bal geda tanna balatto mali denna akka sila ko tarasha koda mal da demonna indi mana ga koda gimana ga koda dan waktu kau nak patut ni wayana apa sih? Apa tu nak regai? Anak kita ni nani. Oh, tanah ulfar. Amin. Kau ni kali cakap pada dia na. Dia cakap nak kembali tu awak kau suruh bulan kurang kita tu pulang tanah kenen tu. Dia kan ni nak aja pergi. Karena tiada, karena ni jadi. Sini lama berarti nak. Kau Kenya ni, kan itu nak. Dia jadi. Kemarin tu baru paling kita. I love you. So I have it. Jadi kita tanya ada word. Kita lagu deka berani boleh tipu apa ya sahaja. Hari kawali tipu saat ikan ko di mana ada yang baca.
deebi'ee si ilaalu qaba. Waaqayyo mana kee rakkina qabu keessa deebi'ee ilaala. Har'a Waaqayyo gaa'ela keessa rakkina qabu keessa deebi'ee ilaala. Har'a Waaqayyo ayyaana kee dibata keessa rakkina keessatti uumame sana keessa deebi'ee ilaala. Dhabbee keessan qabatti keessa naa deebi'ii Waaqayyo dhaame maal Waaqayyo keessa namaa deebi'ee badaa. Umarratti Rakki marti gaasii bomtuun godhamne waan ta'eefi maal godha dhaqaati? Yommus mootichi ariifatu akkuma jettee maal ta'i? ariifatu maal godhi? ariifatu akkuma jettee uffaticha achuma naa dhaabadhu ergaa tokkoon naa dhufe bakka hojii yes namaaf bakka hojii ati jibbite sana ariifatee Waaqayyo deebisiin jedhaadhaati. Ameen. Bormaan Hojii dure. itti fuf namni afur gaafa kamisaa bakka hojii isaa baadhiisee balaa ramtee mashii kan ta'u si bahayyamuudha. Ameen. Eenyu namni Waaqarra waa amanu joo. Waaqayyo waa siin jedhaera. Waan xiqqoo bakkatti ilaalaa ta'e waan gatii hin qabu waan hin jiraachisnu. Kuma dibashan warna tidak gamarun dubbata kulit isi sosma tau arba misber mai bazar tikko kana rangkan ke ko bajra chu jak dine matir ka teda balikan kan tikko nazar ka kama haleluya cuman kada tayo haleluya sadna ka harga koba tu karena dia berkati dari gitu. Pangpon baik ini sangat important. Apun kulkulung garu ugawa alaya iga tiba-tiba akan kanan tafur kulkulung kan nargis isu namota kan abdi mehir. Ada itu sehingga wanita deh nanti pada sana. Erga hire boda maju oftar nawa kayo kasnaji. Wanita tu kosan ni bodo harga dijipi hal ajar kabiar kafu di wan hujan tidak. Azar kic, rajarat rupat, yar kan na, kawan kayo na seperti rupat dah, nagamu, Makawa kayo suratan dubat. Makawa kayo suratan dubat. Arakafte. Wanta tenot. Wanta simpayanne. Wanti nampayanne. Wawalda kristanan fayanne. Siar kafudamera. Wanti gadi kamu. Wanti gudani. Sitti kennamera ya kakak. Kennamera jaruame. Yes. Hai.
naqamaa tokko amsu wanti kun kan sana naqamaa jirtu kun yeroo baay'eedhaaf waan si fayyadu garuu dinee harimaay sambat saadaa mana ilaali waaqayyo akkas naan jedha sekendii amma ragaasii ayo waaqayyo eeyyamatti laadhiira de waaqash amen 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 yeroo diwaasitti waaqayyo hoolole wanta didee sana harka keetti fida gaaficha garuu siifis namoota warra sitti siqaniifis bu'aa obboleessi dudduuba halkaan iddoo ati dhattu hin beeku waaqayyo waa si beeksiseetu biyya kana kiyaamoo si baasu naan gaa'eera sida obboleessu suma sawa yaadii kan dhageesseetta kanuma gattaayi Yesus gooftaa labsiin galabsiin booddee madda mootis qabatee waan mootiin ajajje hundumaa fidee mandarasuu isaan ganda dhibbaaf 27 keessa naanna'ee isuma hamaa labsaa ture sanatu gaarummaa mardikiyaasin labsuu kana qabee olkachi makaranna rahta shekanto sekete shekatya inna geessa garuu waan tokko sittima mardikiyaasi wanta fira qabuuf achi keetaa miti wanta fira qabuuf darbe miti tokkoof tokko waan mul'ata waaqarraa qabuuf gara isa caalutti darbeera maaloo warqaa qabaa generali jibata dame malodi wano warqa qabuuf isa caalutti darbeera waan tokko sittima ayyaanni guddaan dibaatu bakka jirtu kana achi wal madaalame yaa wanta guddaa baattee waan si madaalle jinjiraachaa jechifannee kana lanta ayyaanni waaqayyo sitti kenne kun bakka marra jirtu achi wal madaalaa rabiti namoonni salphina kee gaaruuni firoota salphina kee gaara alagaanii salphina kee gaara miti ichi diinaa ichi seexana salphina kee gaara miti waaqayyoonni si waame akkasii dhaara warra salphina kee eegan durattan si ulfeessani waaqash haleluuyaa iyyaati waaqayyoona kabajeereera malu waaqayyoona rameemoo sebayyaa karachaa harka keessan gooftaa tolkaasa kaleessa ayyaana baatteedhaa keessa irra kaleessa baattee rakkina keessa irra haqa isimmoo ayyaana baattee jirta kara warra rakkina kana kiyama warra baatan harka keessa gara waaqayyo tolkaasaa ija keessa irra buusa harka keessa ol kaasaa nasalba dette biratti raajaa irra seexanni si salphisa jaara kan sirratti dirqamame kan sirratti hojjetame afurri hamaa xuraa'aan sun si salphisa si jechaadha no waaqayyo salphina mini waan sirratti waa ijaaru ulfinadha waaqayyo akkas naan jedhe mudhii namoota baay'ee abiddaananiidha naan jedhe waaqayyo waaqa jiraataa dhugaadha namoota gurguddaa baay'eetu gubaa xinnoo kana kiyaamaa naan jedhe waaqayyo Amen. Sambanne dhukkubsa turraa kale hundumtu kaafadha waaqayyo kawaafadha waaqayyo akkasnaan jedhe dhaloota ayyaana baatee harka duwwaa gara biyyaatti deebi'uu fedhe kana harka duwwaan biyyatti deebisa miti ayyaana guutuu baachiseen biyyatti deebisanii waaqayyo wayne isa baattee dhufte kan maatiin keessi harkatti ilaalaa turani isa baattee dhufte kan waldaan keessi harka ilaalaa turani har'a waraqaa kan dhabne har'a waaqayyo isa caaluu si baachisee si galashaa waayaan teemaa semayyaa koora deemuusha ikkalanna warri ija cufatanii jiran cufataafi waaqayyo kadhadha afura qulqulluu barbaada ayyaana waaqayyo barbaada eebba waaqarra barbaada ulfina waaqarra barbaada kadhadha harka duwwaan gabeedha waaqayyo duratti murteessa waan isin keessa jiru kadhadha afaan haaraa si harkaa jiru kaasi haase kadhannaa si harkaa beeku dubbadha nam tokko maasaa cufatee dubbannaa wajjin dubbadha ayyaana si harkaa jiru namooti baay'een garuu gaafa abitu qulqullina kaba gaggaaratti gadi duudha sargisiisa namooti baay'een gaafa fudhatanii jijjiirratanii gaafa baanan argaa namoonni
namoonni baay'een ayyaana sagantaa isaanii salaara fudhachuudhaan osoo baala dargaa'edha. Jala dudhu baddaa karadhaa afaan alaasii argaa jiru kadhadhu sagalee kee baasi. Nabran darbii iyyaa kadhadha. Otoo nan tuqeen darbiin ayyaana kee tonaa kenneen darbii iyyaa kadhadha. ولا تكات فلا تجاني أمونسو كوتبين Kas. Alkol kaya itu kol setan at tabinda. Angkor at tabinda. Kapasi bayagalo abinda. Honda sa fayina. Honda kanali kabinda tigedalera. Nagamu. Ikabinda tigedalera. Honda jesuno kasati abinda kawai kayo rayati. Sani kabati jalan kepadagam shanta basi kampanya Romo popo shegebe gene shega badaga sakaduja Amen. Wakayo si wajinjira monjo Yes Wakayo si wajiro chote tamono chote Akalanje de wakayo Namota kufanara la vakasa ni wakayo Namota baye to Shaladi faliati amasse Wari barfana gattani Farfanna fudhattu minyarra farfannoota fudhattu. Ameen. Warri raajummaa gattanii raajummaa fudhattu minyarra humna abidda karaajii tokko fudhattu. Warri lallaba buustanii har'a lallaba fudhatta miti lallaba akkama doosaa fudhattu. Warri la kaatonni fudhatta miti humna akkamittaa fudhattu. Hallelujah. Waaqayyo addunyaadhaaf si gaa'eeru. Waaqayyo dhalootaaf si gaa'eeru. Harka keessa walii kan qabaa gadhiisina. Please waaqayyo sodaadha. Waaqayyo akkasuma jedhee namoota paaworii guddaadhaan isaanii wajjin har'a kaasee hojiitti galuu qabanii waaqayyo. Abiddi kun harka kee darbe. Ati suuraa bilii fudhataa ta'uti ayyaana sana namoota biratti si qabanii fudhataa jirta. Obboleettii ko haadha isa kasaatti sanatu bu'aa si argata. Ruba hajjagamas. Sontomo shiba. Rakabagati ganos. Rebebebedini bigantari gabossa. Tajaajiltoonni kwaarii yookaan daaqinoonni yookaan jaarsoliin gubaayii gidduu gaggalaati afurri qulqulluu warra ayyaana deebisuuf kan asfiddu afurri waaqayyo isaan irratti dhufa waan ta'eefi haleluuyaa namoota afurri waaqayyo ayyaana deebiseetti hidhu
namoota furrii waaqayyo faarfannaa isaaniitti deebisuun lallaba kadhannaa namoota waaqayyo dhugaa waaqayyo qosa jiraata keessumaa namoota lama namoota har'a ijji hafuuraa isaanii banamee raajii dubbachuu jalqaban illee akka jiru natti haasaa waaqayyo. Ameen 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 harka waaqayyo waaqni nama yoo si buqqee bareedaadha. Hallelujah. Ela siya furnaduka dubbatu siya furnaduka dubbatani boda siya shanan farranti namoota baay'eerra wanta kaabiddaa biddaa gamarra gadi bu'u waaqayyo natti argisiisa. Maali namoonni kun illa waaqayyo namoota kuban kana kabaas baasa harka waaqayyo የእግዚአብሔር የእግዚአብሔር ቅባት የእግዚአብሔር ኃይል የእግዚአብሔር መገኘት የእግዚአብሔር ኃይል የእግዚአብሔር ፓወር walqaba mayo walinga disina namoota kumakala sidas abeta walinga disina banna ta chuma dage harka ke sankaba wa furada ha mal goda manana ma kiya tafun mal si goda harka na ma kiya tafun mal si goda jireenya goda na ma kiya tafun namoota waaqayyo duka jechu barbaad waaqayyo walda kana biya kana afkara. Amen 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 nagama yes waaqayyo kanan jedaayo lagadia sekele waaqayyo shalvala dojetiana dilatia bangala. Hallelujah. Waningedisina vala sikabo rebele tikando hallelujah ele vala kadiamaniga sekodo kata la banana hallelujah.
Jeke saudara Musa. Pastor Ibas Bufu. Wali tikemti harka kesan Profesor Kaza. Namaracha nama jesa labsido afude kambali. Dua kali turgesu. Samorati kangoral. Digimt Afrikol kolun wanta ara matana mota sadi afrola tuni ona arsele saya sunane gaira
harka keessan mataa walii keessan irra godha abidda qaba harkisi harkaa wanta ta'eef tikit afura hanna afura saba Amen. afura ejja Amen. afura xuraa'umma mastafaqa lafa qonaa irraa kan dhufu በኢየሱስ jigigigin taskaborra bashiga Amen. abjura kan qaajaasis Amen. afurri waaqayyo tuni sansalata kana hiikunaa rigaa jira Amen. rukutan maqaa yesuusiin rukutan maqaa yesuusiin Amen. rukutan maqaa yesuusiin Amen. jedhana duuka waan jireenya koo qabdee Waan jireenya koo qabdee milkaa'ina kan na dhowwattee milkaa'uu kan dhowwattee maqaa yesuusiin maqaa Yesuusiin si duruu si xarageera xarageera ofirraa hadhaati xarageera ameen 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 humna xuraana Yalakatos dinamante ketibis. kana taa'e abjaa'uudhaan balbala namaa kan bultooti afura du'aa baattee boqonnaa namaa riba namaa irra kan bultooti danda'a dhabata dhiiga yesuusiin dhiiga yesuusiin dhiiga yesuusiin dhiiga yesuusiin dhiiga yesuusiin amma jalqabee rifeensa obboloota koo kanarra bilisa si baaseera surukuteera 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 namni baay'ee dhiphina hamaa tokko yookaan sodaa guddaa tokko keessa jirtu jirti sodaa guddaa yookaan dhiphina guddaa keessa namni jirtu tochimaan obboleessi kee paasterii nama waaqoo kanatti kunuun harka kee olkaa fudhee namni akkasa sodaa guddaa yookaan dhiphina keessa kan guutu jireenyi kee yaaddoodhaan kan guute baay'ee yaaddoof abdii kutatta of ajjeesi si godha lubbuu tokko kottas as kottaa fayyinoo barbaaddan kan namaa kan nagaa namaa kennu waaqa as kottaa namoonni amma akka keessan argisiistan as kottaa dafaati isin kadhadha Bainaan tumurraa tokko waliin galateeffatu. abdii si kutachiisa abdii kotta kotto qoleessu jireenyi kee nagaa qabu irra bashantaa Yesuus ጌታ ነው። as kottaa አሜን ካ አሜን አሁን ነቢይ የጠራ ሰዎች ራሳችሁ ለማመን የፈራችሁ በፍርሃት የምትኖሩ ወደዚህ ጸልያ ኢየሱስ ጌታ ነው። ወደዚህ waaqayyo maqaan isaa ulfaatu እንዲሁም እመማኜ አለ የሚል ሰው አሞኛል የትኛው በሽታ ቁስለት ነው ካሞን ፊት በርቱ ሁኩ በከመይዋቶ waaqayyo ሲፈጽሳ የአእምሮ በሽታ የኩላሊት በሽታ የትኛውን በሽታ ይሆን ካሞን ወደዚህ maatii keessan bakka buutanii illee dhufuu dandeessu maatii kee footoo harmee kee koleettii kee obboleessa kee haa ta'u as kottaa የቤተሰብ ፎቶ አላችሁ ካላችሁ እስኪኑና ጸልያ ጌታ amantas kereente ከነተያዩ yeroo tokko sammuu kee kana cennee godhee kofi kan si godhu lafa kan si maru atillee dafii godhu obboleettii durbaa tokkoon argaa jira atillee dafii godhu lafa gooftaan si eebbisu ኢየሱስ namoonni hundi keessan illee rakkina qabu namni dhageettii gurra keerra jooroachuu dhabe nama kan itti gurran galina piliis daakunaatonni nama dabarsinaa piliis intallinaa intallisaan kadhannaa raajiin isa jas kadhannaa kadhannaa waliin በኢየሱስም ዛሬ ፈውስ ይሆናል። ዛሬ በኢየሱስም በቤትሽ ላይ ተአምር ይሆናል። የእግዚአብሔር መንፈስ የእግዚአብሔር ኃይል ዛሬ በኢየሱስም ወደ ቤትሽ ይገባል። ሳይት አለው ይሄ ታይም የሚነሳበት ሳይት አለሽ
ኢየሱስ ያድናል። እግዚአብሔር ዛሬ nama baay'ee jaallatu አሜን namni baay'ee jaallatu nama sanaaf silkii maal ta'utti fidame ጌታ እግዚአብሔር አባት baay'ee jaallatu garuu si nama sana gidduu rakkina jira nagaanaa bu'u sagaletti hona bilis warri kadhannaa istanii deemaa jirtan kun saa sagaletti pirogiraamii waan ta'eef hin dagatinaa. Yesuus ጌታ መንፈስ ቅዱስ Gashee kan ta'e afura guddaa waggaa 18ffaa ishee qabattee amma ammaatti duukaa kan jirtu jireenya kan harkaa balaashaan. Saraan ishee abayi. Saraan ishee abayi. Saraan ishee abayi. Jireenya ishee balleesseera, gaa'ela ishee balleesseera afurichi. መንፈስሽን የያዘው አውረታ በኢየሱስ ተመታ በጸለይ እንደሚገባ እንዳጸልይ ያደረገ መንፈስ ዛሬ በጌታችን በኢየሱስ ከላይ ላይ ሄደ። ነፃ ነሽ። ሽስ ፍሪ በኢየሱስ እግዚአብሔር በኢየሱስ ቤትሽን ይጎበኝ። አሜን አሜን። Pastor, pastor. Achi kaladu. አላት መጥቶ ጌታቸውን ያለው እንዳይሆን ተምሮ ወደ ስራ እንዳይገባልኝ መንፈስ ተወረው ዛሬ ግን በኢየሱስ ቤቱ ላይ ተመታ። እግዚአብሔር አባቶ ይጸልያል። ጌታ ቅርብ ክብር ወደ ክብር ትሻገራለሽ። ወደ ታየሽ ክብር የሰማሽ ቃል ኪዳን ከአንተ ነው ከሰው ነው ብለሽ የምትከራከሩ ጌታ ጋር ትግል የምትያዥ ነገር አለሽ። ጌታ እንደዚያ ከእኔ ዘንድ ነው ፍሬያማውን አደርጋለሁ። ሶስት ቃላቶች አለሽ። ኢየሱስ አለ እግዚአብሔር እባርክሻለሁ። ሃሌሉያ እግዚአብሔር ጀምሮ ጌታ ያንን ቃል ኪዳን አድሳለሁ። በኢየሱስም ፍሬያማ እንዲሆን አደርጋለሁ። እግዚአብሔር ነገሮችሽን ይለውጣል። ሃሌሉያ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ በኢየሱስም ሳትቆይ 2 ሳምንት መካከል ጌታ እግዚአብሔር ታላቅ ነገር ያደርጋል። የሚገርም ነገር ትመሰክራለሽ። እግዚአብሔር ይጎበኝሻል። አሜን። እግዚአብሔር ታሪክሽን ይለውጣል። ብዙዎች ከአንቺ የበሉ ታሪክሽን ያበላሻል። ከዚህ ሰዓት ጀምሮ ጌታ ግን እንደዚያ አለ፣ እዋጋሻለሁ። ሃሌሉያ ሰልፉ የኔ ነው አለ። አሜን። ኢየሱስ ጌታ ነው። 3 ልጆች ማን ነበር? ጌታ ትልቅ ነው። እግዚአብሔር አምላክ እንደዚህ በኢየሱስ ክርስቶስ አትጠፊም። አሜን። አልጠፋ እግዚአብሔር ኢየሱስ ቤትሽን፣ ነገሮችሽን፣ ልጆችሽን እጠብቃለሁ። አሜን። ሃሌሉያ። አብርሃም ባረጀው ሰዓት ተስፋ ቆርጦ ነበረ። ነገሩ ጌታ መጣ። አሜን። ዛሬ ጌታ ወደ ቤትሽ ይገባል። አሜን። እግዚአብሔር ነገርሽን ይለውጣል። አሜን። የሚገርም ከአንቺ ልጆች 3ቱ አንዱ አመከፍ ነው። በጣም ማን ሁለተኛው ሰው ፈጣን ነው። ከልጆች ከቤትሽ ልጆች የውጭ ቃል ኪዳን አለ። ሰዎች የውጭ ቃል ኪዳን አሜን አሜን ሃሌሉያ አሜን። እግዚአብሔር እንደዚያ አሜን። በኢየሱስ ለጊዜው ኖር እንጂ ጌታ መኖሪያቸውን ሰርቷል። አሜን። እግዚአብሔር ባራቸውን ከፍቷል። አሜን። አምራቸውን ይከፍታል። አሜን አሜን። አሜን። በጌታ በኢየሱስም ትባረክ። አሜን። ከዚህ ሰዓት ጀምሮ ንግድ የሚሰራ ሰው ነበር። እኔ ትንሽ ሆኜ እንደዚህ ብርቱካን ምናምን ነግድ ነበረ። ልጅ ሆኜ ማለት አልሆነም። በትምህርት ሄድኩኝ። ግን ብነግድ ብዬ ሁልጊዜ ውስጤ አሁንም ጥያቄ
ባለቤቴ ነው በቢዝነስ ማናጅመንት ነው የተመረቀው ጌታ ማለትም ጀምሬ ታውቁኝ ነው አካውንቲንግ ዘንድ ኢየሱስ አለ አሜን ትቀጥላለች አሜን እግዚአብሔር ባሉ ከብቻለሁ አሜን የሚዋጋው ባልሽን ደግሞ ጌታ መንፈሱ መታ አሜን የሚገርም ነገር እሱ ነው ጥያቄ ዋና ጥያቄ ጭንቀት ነው ግራ ተጋቢያ ውስናለሁ እግዚአብሔር ግን የከበበውን አውሬ መትቻለሁ አሜን የሚገርም ነገር ነገሩ ተለውጧል አሜን ሃሌሉያ አሜን እንዴት ሆነ እስከምትዩ ድረስ በኢየሱስም ይሄ ሰው ሰላም አገኘ አሜን ሲወጣ ሲገባ ንዴትን ተሞልቶ ይመጣል እግዚአብሔር ግን እንደዛ አለ የከበበውን አውሬ በኢየሱስም መታ አሜን ወደ ክብር እንዳይሻገር ሃሌሉያ ውስሩሩ ይባላል በጣም ነገር ግን እንደተገባ ተሻገረው ሃሌሉያ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ ለዚህ ሰው በኢየሱስም የከበበውን አውሬ መታ አሜን ይመጣ ድራይቨር ሰው ማን ነበር ጓደኞች አሉት እሱ ናቸው ነገሩን ያበላሹ ናቸው ነገሩ ትክክል ሃሌሉያ እግዚአብሔር ትልቅ ነው አሜን ትልቅ ነው ከነሱና ከባልሽ መካከል በኢየሱስም ዛሬ የጌታ አጀንዳ ገባ አሜን ይግባ ሃሌሉያ አሜን ይግባ አሜን ይግባ ኢየሱስ ያድናል አሜን ሕይወቱና መንፈሱን ነገሩን ሊያበላሽ የተነሱ ናቸው እውነት ነው ሶስት ሰዎች አሉ እውነት ነው ታታላ እውነት ነው አሜን አሜን እግዚአብሔር ግን በኢየሱስም ለከበበው መጣው አሜን ይመቱ ሰላም ያገኛል አሜን የሚገርም ለሱ መሰከራል አሜን እግዚአብሔር አምሮ ይለውጣል አሜን እግዚአብሔር እንደገና ቃሉን ያድሳል አሜን እንደገና ይህን ሰው ጌታ ይሰራል አሜን ሃሌሉያ አሜን እግዚአብሔር በኢየሱስም ወደ ቤት በድንገት ገባ አሜን አንቺ ብሩክ እየጠበቅሽ ነው ጌታ ግን በኢየሱስ